Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Baatee fi naannoo Affaar aanaa Ollaa Adaar waliin marii fi sirni araaraa hawaasa lamaan gidduutti gaggeeffame fayyadamamu. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Baatee fi aanaa Affaar aanaa Ollaa Adaar waliin marii fi sirni araaraa hawaasa lamaan gidduutti gaggeeffameera. Sirna araaraa kanarratti qaamolee mootummaa, abbootii amantaa, jaarsolii biyyaa fi hawaasni bal'aan bakka argamanitti gaggeeffameera. Qaamoleen sirna araaraa kanarratti argaman akka ibsanitti sabni Oromoo fi Affaar hawaasa waliin jiraachaa turee fi jiraataa jiru akka ta'an ibsuun waggoota 10 waliif walitti bu'iinsa uumamee akka ture ibsuun guyyaa irraa araarri argamuu isaa himanii araara argame kana tokko ta'uun waliin hojjechuun nageenyaaf waliin dhaabbachuun tokkummaan akka duraanii waliin jiraachuu akka qabanis dubbataniiru. Hawaasi kun firummaadhaan hawaasa hedduu walitti dhiyaataadha. Amantiin tokko isa godhaa, aadaan tokko isa godhaa. Kanaafuu uummanni kun uummata baay'ee wal jaalatuu fi walitti deemaa ture. Ammas immoo achirra teenee jaarsoleen biyyaa, abboonni amantii, waxxaatis jabaachuudhaan waan kana gubbaa gahee keenya taphachuudhaan gara fuulduraatti akka duraan itti waliin jiraachaa turre san akka waliin jiraannu qooda keenya gurguddaa haa bahannu wanni isiniin jennu. በአላህ ቃል ገብተን ሰላም ውይይት arginaal. Waadaa seenuun marii nagaa taasifneerra. Marii nagaa kana Affaar Oromoo osoo hin jedhin obbolummaan gara fuulduraatti itti fufsiisuuf waadaa seeneerra. Akkaataa duraan turetti deebi'uufis xiyyeeffannoo itti kennineerra. Armarratti hundumaa nageenya keenya dhaabbannee amma gara fuulduraatti qofa bukkee wal dhaabbannee tokko taanee ummatichinis Affaarinis gara takkaa idiyeemnee karaa kanas immoo nageenyaan baatees ooluu isaanis waliin duraanii akka durii isaa deebinee jechuudha jiraachuu qabnaan jedhaan. Itti gaafatamaan qajeelcha nageenyaa fi callisaa aanaa Adaar obbo Yaasiin Ismaa'il akka ibsanitti gaggeessitoota gandaa fi koree nageenyaaf gama mootummaatiin kallattii kennuun araarri kun akka milkaa'uuf ji'a 7 dura uummatni akka mari'atu taasisuu eeranii gara fuuldura hojiilee hojjetamaniif gandoota afaan irratti araarri kun akka ka'umsa ta'us himaniiru. የህዝብ ለህዝብ ግንኙነትን ብቻም ሳይሆን ቀጣይ ለምንሰራው ስራ ቀበሌዎች ላይ ለምንሰራው አሁን walitti dhufeenya uummataa fi uummataa qofa osoo hin taane gara fuulduraaf gandoota irratti hojii hojjennuuf ka'umsa gaarii nuuf ta'a. Mariin har'a taasifne kun karoorri keenya aanaa baatee deemuu qofa osoo hin taane nageenya amansiisaa fiduudha hawwiin keenya. የኛ እቅድ ባቲ መግባት ብቻ አይደለም ትክክለኛ ሰላሙን እንድንጸባረቅ ነው የኛ ምኞት። Bulchaan olaanaa aanaa Baatee obbo Sa'iid Ahmed akka ibsanitti obbolaan lamaan gidduutti baroota dheeraaf aanaa Adaarii fi ganda Caacatuu gidduutti walitti bu'iinsi uumamee turuu himuun yeroo ammaa uummatni hubatee rakkoon kun akka irra hin deebine furmaatiin akka kenname dubbataniiru. Guyyaa har'aarratti abbootiin amantaa, manguddoonni biyyaa, dargaggoon komiteen garaagaraa qindaa'uudhaan dhimma kanarratti yeroo bal'aa fudhatanii irratti mari'atanii ji'ootan 6 darban kana dhimma kanarratti kan mari'achaa turanii ta'us garuu walii galanii waan waliin dubbatamu malee san waliin dubbatanii guyyaa har'aarratti nageenyi akka bu'u asitti walitti argamanii mariin bal'aa godhamee obboleewwan lamman gidduu dhiigni akka hin dhangaloofne aarsaan hedduun akka hin kafalamne waliin dubbatamanii lola gidduutti bu'aan akka hin argamne uummanni hubachuudhaan rakkoo kana akka irra hin deebineef furmaata itti godhanii jiran. Odeeffannichi kan waajjira koominikeeshinii aanaa Baateeti.